Asyamaa dawatota FIV, FIV ra kopi gola mati kenya harta egal lejara, kopi gola mati kenya harta daniga, sena kanandra kopi kananga ma kesanin genye, mana opo kabada garama targa mudani, sena sasini kone da kanu tuturi, ega opo kabada garama kan gargarsa umata oromo barbadu turi, akka umani gargaruf, akka umani arkasai saaf dirir sofa michat ihe fatera, ega opo kabada garama namak ama gutuk abu turi, yero goticha kenya artist acalu hundesa waregame yero sanatti lula ka esanaran balan ragahudan lukti salaman rajete da kanjuru ega sina kan hundi kesan hiyada tu jarinan habdada sababa sanani ga ojete warga tu hindan denye kamni sami dami kama hirnu tae mana saati gali thai da kanjuru mati kaba mati sa kana jarachi suda famuti gali nisa barbati sa halatin gali kan arga tu halatin mati sa jarachi su halatin of jarachi su humna gati hink amni figa umani oromo humna nata a jare dam sa sanu dame da kanjuru isini siga ba kajer tani ti umani oromo arage sandiri tani sa gar gar tani figala ni kenya gudada arraiga saganta kanani namo jolle fa kenya gudda hunduma kenya ftaan sadarka barnota rakandran baratu tata ani gali mati sani ra kan egatan wa kan mati sani tirkatan jiratan fa kenya gudda hunduma kenya finta ugar garsa kan ra tirmata ida kan san jirani me hala ka mini ida kan gar garsa kan ra tikani san hirmatani maltu isan ka kase fa kenyu ma mati sai dan wal qabsis ne turti mura san fana tasisna me jalqa barati sena kabada saganta kana kanandura sinif gama kesanin genye erati kabada mal ambete halini ke sajuru mal fakata sajuru saganta kana dudubati debisne wa murasa sin yada chisna saganta kana siwalin kanturu andararchu nagashi gama guma kameratin oliyada bada sana walin jira saganta kana rahwa murasa ha yadanno sana boda gara yada jolle kana tidabara ana wali wali tidebina turtigari Hawasa Kenya keisa namota gargar sabar badan ka media fi online hinimbekne heddu tujur kesuma ammo namota qabso ke satimi damani ijolen abba fi hada male hafan heddu FIB TV mati wanjrenya kanani jiratanin alatti namota bu aba ijrenya ke satti akkasuma qabso ke satimi damani jirenyan hubaman isimbranga haturer kanin keisa obbo kabada garraman namato koda male wanti gena mankati dagitse male wanti turisun nu yada chisime kuma bekam artist akuman artist acalu desa baye jalanna baye guddan ise jaladda anin agenya yuture manajera nada wolanit ise jirtan anjele mucan goddenya kiya tokko ay manajera anjele ni na acani waregeme minam nan anjele baka surresi chama saketin ki wodden beku baka ci galetan manasana gale tv yoro lalu baka ngde ketika dia menggali bau kero karin gede sabse cajira sana mau jini gara asing karafri jamu mikaili kana demne auto magedde kenya bisa cari majru alam bikamni nano jamu mikaili bakajira muti bombini anu menurut do yargine qamam bikamni sambra julen bayen yo regaman qamam midamata e kanafe ana alert hospitality kangale icha Obbo Kabada Garama akkar gartani fuamicha da watu da Kenya aftasif nin da gahani kan awatan kesa baratoni mana barnota burqawa yu kan magala finfinne isan tokod tole sinis gale to maicha manni barum sako burqawa yu jerama makanko burtukan zamdu ashi makanko bani ol bran jerama kanani tibarad mana barum sa burqawa yu ti kutan ko mu 11 aye makako hawi waldi jerama kanyan ufe manarum saburqaw yurati sadarkan marnotati yamo kuta kunafada tole makanko qerro ayale onjerama kanani tibaraddu manabarum saburqaw yuti baratuni kun malleqa gaha hinqaban kanisan jiratan mati irada kanaf malleqa kana esa argatani de kan kabadatin gargaran gargar sakana mona magargaru enyura kanisan baratan mati sani olla sanin damo riya sanira kanisan baratan kabadati nero dakani mana satti argan maltu isaniti dagaham kafile kaneni folrado bandebi sani gama kenyan gahu haga tumura segalta kenyatti nuwalintura
kabada gargaruf kana kakate yadu mana kesa jiru ragaru jalqaba wai kabada gafan nagau ijoliran nage sana bodde saganta golamati ratti gafa darbu gargalamati mantenye lalaturre ambayen dubanne mati kesa timati ngaru aka inni gargaruf yada qabuturan akaunti saqabatani callisani madisani ani mogana magafa dufnu mana barum sahari yota ko arge yoo akkas akkas goonii kabbadaa gargaarri maalqabaa ofuma keenyaa birrinuu kennamurraa hambisnee kan taaksii irraa hambisnee namuma shan taanee yoo gargaarri rakkoo maalii qaba jedheen dhiyeesseef yaada isaanii immoo tolee rakkoon qabnaan jiranii shan taanee mari'annee jechuudha. Kabbadaan haala to'annoon gola maatii itti argine ture jechuun intarvii godhame sanaan booda yaada kana barattuu kennuu dhiyeesse ture sanaan booda yaadicha irraa fudhannee ijoollee waliin mari'anneen ture. Achiin booddee mana barumsaatti yaada kana dhiyeessine sanaan booda manni barumsaa immoo yaada sana nurraas fudhatee ture sanaan booda hammuma humna keenya maallaqa sana wanneenni akka barattoota wajjin waliin mari'anne isaaf dhiyeessinuuf maallaqa sana guurre akka isaaf kan kenninu baase jechuudha. Tokkoffaa immoo kan nu kakaase immoo Oromoon duratti mayyuu jechuun hunduma qarqaariifannoodha. Kanaaf maatii dhumtillee keessatti guddannus illee jalaa kaasanii jechuun nama irratti jechuun qarqaarsa namaatiif baay'ee jechuun nama qarqaaruun maatiin kun akka isaan keessatti guddatetti sanarraa ka'e yaada isaas immoo mucaan kun Oromoodha. Dirqama akkas ta'e immoo yeroo immoo qarqaarsa uummata Oromoo irraa gaafatuun qarqaaruu qabna kan jedhu yaada kana kaafne ijoollee wajjin mari'annee yaada kana kennuunsa. Uumaa qabaannee osoo hin taane egaa Oromummaan nama gargaaruudhaan beekama. Nuti yaada kana kan ittiin dhageenye FIB TV ta'e FIB irratti gola maatii irratti yaada kana ammoo hiriyaa keenyaa Hiliftuu nuuf kaase akka yaada tokko nuuf kaase nutis walgeenye akka yaadatti nu walgeenye akka ta'u yaadneetu gara gargaarsicha deemne barataarras intineenne jechuudha. Akkuma beekamu Oromoon aadaa nama gargaaruu qaba. Aadaa wal gargaaruu qaba. Deebi'ees immoo maatiin koo fakkeenya guddaa naa ta'u nama gargaaruudhaaf. Baay'ee maatiin koo obboloonni koo nama gargaaru. Anis immoo isaanuma irraa baradheen. Deebi'ees immoo mana barumsaa keenya keessatti aadaan wal gargaarsaa baay'ee mul'ata jechuudha sirriitti. Kanarraan kan ka'e nus nama gargaaruudhaaf fedha koo keessatti baay'ee fedha guddaan qaba jechuudha. Deebi'ees immoo akkuma beekamu abbooleettiin keenya Burteen tu yaada baay'ee nama gargaaruuf fedha guddaa qabdi. Isheenis fakkeenya guddaa naa taate jechuudha. Nuti silumayyuu birrii qabaanneef deemnee gargaarra inni yaadne tun taane nama kana deemne yoo dhanne ijumaan laallee haalanni keessa jiru yoo laallee baay'ee nutti tola inni kan deemne laallee birrii nuti qabaanneef tun taane namni birrii qofaan nama gargaaru namni gaafa dhukkubsate yookaan waan tokko ta'e sirriirra ciisu. Birrii qofatu hin taane yaadnillee baay'ee barbaachisaa. Namumti nama jajjabeessuun isaallee waan gaariidha. Namni gaafa ciisu moraalii barbaada amilee kennuufiin gaariidha. Si bukkee irra si bira dhaabanna jechuunis waan tokkodha. Nuti birrii mamaatiin tiraanispoortiitiif nu kennan irraa hambisneeti kan isa gargaare malee birrii qabaanneef miti. Nama gargaaruun immoo nama dirqama nama kamiidha. Nuti dhuguma akkuma teetteyyuu barataadha. Maallaqa gahaan qabnu kan nuti annoon maatiin kanuma konkolaataa nuuf laatu sanumarraa nuti kan qabannee ijoollee hundumatti himnee wanneen jechuun dirqama immoo maallaqa yoo namaan qarqaarte jechuun ittiillee jechuun nama sana yoo ittiin qarqaarte malee maallaqni sun immoo sin fayyadu lammii kee yoo qarqaartedha kan si fayyadu. Kanaaf immoo jechuun warri maallaqa akkasitti hojjetan osoo qarqaaranii baay'ee natti tola jechuudha. Galii qabaanne osoo hin taane maatii dhumaa bira jiraanna nuti garuu egaa akka maatii keenyaa gaafannu maatii keenyas isaanis waan yaada kana deeggaranii fi birri yookaan qarshichi nu kennani kanarra kaaniitu kan isaaniif hintuneenye. Yaada kana akkuma dhuunfaatti jalqaba kan gargaaruuf yaadne jechuudha. Yaada kana kan nu maddisiisee yaada kana akkuma FIB irratti arginetti gola maatii irratti argine sana booda yaadni kun karaa burtukaaniitiin dhufe nu bira gaafa ga'u nus karoorsinee walitti himnee hiriyootuma walitti dhidhaan walitti himnee qarshii qabaannee osoo hin taane waanuma qabnu irraa waanuma maatiin
transporti dan ukan negara gar-gar sa kudne gar-gar uviane cura. Anu mau mengutip bayi nama gar-gar umnet itu la, matiin kesat alat dekisas, atukoh bayi nama gar-gar ti, abangkos ya robai. Namni gafarak kata mana kini rufu, kini namu ti arkum ti kallesi rufu, abangko ufata, wanu mabeka ofisati fakata uf barbadu, nama gafan niko dona lal, anis akaba kodi tau barbad, adiko sakasu. Ugaru baca fi, cun iroba i wan tak kana cun imba untur, faibin mu kana wan gari hujate, iroba i nama kana namni barbadi hinar gatuntur. Toko fasimu kabeke sati aje ni mula ta kanecun mu ini lubur anafeyu kanargunsa wan toko da aje sati sa aje ni sa kabeke sati semanut mula ta dirkamamu isafasun saatin oromu ta unsayu kar-kar sesanak kan nyarga tunura kanisatansi secur kanafi mutemun dajalamu aje ya dan mu aje selero marai cun akasati agamnif hal itu sakit sati timurai cun. Aye, nama gar-garu kanan berarti mati tiar rati, mati tiar robaie, nama gar-garu baie ni jalatu. Kanafi sanis gafa nama gar-garan, anis sedung gur ejarin najada. Sanis kanah guang gur gafa gur anil gafa nargu, anis sedung gur iwan jari yadufi, kanah yada kanah gafa kafamu, anis kucufani tindebi cuda. Jelkaba guia gur cikinya. Acalum desa tiwaregam, gujasa nalgan di tiwaregam. Dibesimmo, acalu bayi nukesa ti, acalu gafayar nubayi garang kenya nugadecur. Acalun nuifba ka lubu kenya cundan denya. Sabawa kenarang kangkay, gujah acalun tiwaregamet midamni gudang kungkane ragezar. Kenarang kangkay nusimmo, acalus yare cundan denya. Acalu dah fuma gua cundan dengi garu, jadi cutin dengi jenne. Sababu gua dengi, sababu orang mumma kenya, sababu ni orang mumma kenya rangkang ke, nusi akagar garuf, jadi teh, nega falalu garu. Wanti ni kesajiru bayi nama gadisisa, ammal lecu, diemu raf, diemu mili laman itinjiru, arkisan ujatu, bayi ammayu bayi mira, gadda bayi nutragame cura nega falan nesalal. Kanaf ammayu Wan itu fuf negar gar dunia itu fakat ada iya. Gar gar sah kasman jolio jemari ni kan gono kabedam rata jual kam negaru. Namu ta gafat ukup setan demi negafat ta namu negafat allah fati namu negafat rakatan. Umfakot dokat di fadi min de gar gar obati fadokat di. Eh mati ni anak fakinya garida abang kosi yerobai nama rakatan ingkar kara. Waktu bersuara itu kerap beracun lewat rendah dengi nama karkaru tiba itu ko wanur antre nama karkari nama walinjra cufili nama karkaru kabdari mati ni lihat kata mesti nak gudis hundec alat cun ofiketi fosun saati nama aftai itu nama aftati sana buan terjuru tiba kau hundec alat nama si bukai nama ni nan abah cudan dah ugafa nama fuatu ko gote rakanafu nama karkaru ngareda mati ko siroba iemu halakanarat tiba iya najajabesum. Kepada gar-garuf haji aluni one good if na haji alu dan one internet if fosun tane orang mumaf isamu one millas has lamanu kat itu arginera TV rati one nutai hunduma na one nama gadisi sudasi kanafiu akanamatu kutamu semu ke kan sitir agahamujra kanafiu nutisa kasa akanamatu kut nutir agahami isa gar-garuf kane cur. Kebetulan ini ti sebab awalnya calu tifteh itu tane, anakku kota kerum fakoti ti kamu mada pun sahkalisa kasfaya ature, gafas ada muka gafas nak kasteh mula tu bayi nanti agamya kerum fatiya cut, lebes imu karena calu ratus gafas sana ujung gafu welcome sih bayi nanti agama cut, a calu tu teh ya lubu kenya yula cufi dende nya tu lubu ninja jiram teh aje ni, ini sunimu sebab aja ti fakasteh itu kofa lebemu. Ya, nama gar-garun, acalun saya isadui farsur isne, acalun saya dui isadubu anu beranjre farfacayo jiran niu,
inni onne kee keessaan badu yoo miyyuu inni kun immoo lubbuutiin jira waan ta'eef gargaaruun nurra jira jedheen akka kootti. Miira baay'ee nama gaddisiisus namatti tolus keessa turre sababni nama gaddisiisu kan jedhee fi waan achi keessaa argitu namni tokko gaafa argitu waan baay'ee si gaddisiisaas nama gammachiisu gaafan siin jedhamu deeggarsa nuti deeggarsa keenya guddaa ta'e osoo hin taane kennuuf heddaadhaanne waan gammachiiseen isaa fuula gammachuu isaarraa kan arginu baay'ee nutti tolee jira jechuudha. Osoo nama ittiin qarqaaranii itti fayyadamaa ta'u nama birattis illee fudhatama qabu malee maallaqa sana qabatanii eenyuma bira yoo deeman fudhatama hin qaban maaliif maallaqa sana yeroodhaaf itti fayyadamanii ittiin bashannanuu danda'u sana garuu sun sa'aatiin osoo uummata isaanii ittiin qarqaaranii. Waan gaarii jechuun ilaalcha gaarii illee namarraa isin argatu jedha amma danda'ametti osoo maallaqa warri qaban nama akkanatti rakkatu osoo qarqaaranii baay'ee natti tola jechuudha. Hammuma isaa ni taataanaan isaarra qofaa osoo hin taane nama kan biraa kan miidhames kan akkas gargaarsa barbaachisu ni jira taanaan nuti walitti gurmaanne walitti taane isa namni gargaarsicha barbaadu. Itti gargaaruuf qophiidha. Kan hin dhaamu barbaadu dhumarratti dhaamsi hin dhaamu barbaadu kabbadaas haa ta'u nama kan biraa namuma ta'e kan biyya lafaarra jiraatu namni waanta qabuun akka gargaaru nama rakkate gaafa argan namni nuti kamiyyuu akka hin darbine waan danda'u yoo qarshii hin qabaannillee yaadaan akka deeggaruudha. Kanumaan jechuun barbaadu. Jechuun amma fakkeenyaaf warri maallaqa qabaattan nama kan akka qarqaartan Oromoon bakka jirutti hundumtuu. Warra kanatti miidhaman maallaqaan akkasiin deeggartanii fi amma danda'ametti kabbee bukkee akka dhaabbattan namni biraas akkasittiin kan miidhame jiraachuu danda'a Oromoo dhumumaar akka dhaabbattan dhaamsa isin dabarsa. Gargaarsi keenya itti himnee turre nutis jechuun amma dandeenyu waggaa waggaanis haa ta'u amma dandeenyu si bukkee jirra jenneenirra kanaaf nutis immoo amma humna keenya waggaa waggaan hin qarqaarraa mannumti inni illee keessa ta'u hedduu namatti ulfaata. Maaliif dirqama amma dandeenyu nutis illee mana barumsa waliin haasofne maallaqa illee kana caalatti wannoonnii fi mana illee kan biraas illee warri ala jiranis osoo qarqaaranii kabbeechuun manuma mataasaa keessa illee akka isaan jiraataniif akka inni jiraatuuf maatiisaa waliin Oromoon martuu akka bukkee dhaabatu dabarsina. Egaa namni wal gargaaruu qabna nuti walirraa birmachuu qabna uummanni keenya gaafa miidhamus ta'e gaafa waa tokko ta'u walitti birmannee nama sanaa gadda otoo gaafa du'oo osoo hin taane gaa'atuma jiru achi keessa baasuu qabnaan jedha walaa birmannu Oromoof walaa gargaaru. Tole asuman egaa namoonni illee akka gargaaraniif. Nuyi qabaannee osoo hin taane ammoo dandeenyu dhaannee ilaalleerra gara fuulduraattis dhaannee gargaaru ilaaluun gaafachuu dubbisuu hin dandeenya. Namoonni immoo nurra qabeenya qaban jiru dureeyyii baay'ee qabna jechuudha. Nu Oromoon dureeyyii baay'ee qabna. Akkasuma warri gargaaruu danda'an osoo deemanii gargaaranii osoo bukkee dhaabatanii osoo waan isa barbaachisu hundumayyuu gargaaranii bukkee dhaabatanii. Jechuun barbaadan akka kootti. Galatooma waan nu qabatanii waantaniif galatooma. Illee galatoomi. Galatooma seensi. Galatooma. Hayi daawwattoota keenya daawwatnee walitti deebineedha kan nuti jirru egaa ijoolleen kun ol guddattoota harka maatii isaaniidha kan isaan jiranii haa ta'u garuu nama gargaaruuf nama ta'uun qofti hin ga'a jedhanii maatii isaaniirraa waan argatan waan geejibarraa argatanii egaa kan isaan walitti qabanii deemanii kabbadaatiin kan isaanii haala inni akkasa jiru kan isaan ilaalan jechuudha. Egaa anaafis hunduma keenyaaf egaa fakkeenyummaa guddaadha namoonni osoo waan gargaaru waan namatti hiixannu osoo qabnu harki keenya. Ammoo namatti hin hiixanneef egaa fakkeenya guddaa hin ta'u jenneedha kan nuti gama keessan hin geenye mee kabbadaan yeroo ijoolleen kun deemanii isa gargaaran miira akkamitti itti dhaga'ame haalli inni keessa jiru maal fakkaata isa jedhu kabbadaa waliin bilbilaan turtii muraasa hin qabaadha na waliin turaa ammallee. Hello. Abis. Akkam kabe. Magaalittuu. Fayyaadha.
Kopi gula mati rati kanan dora lihat kanati turte wai gergar sarati ammo jolle dufani halati kesa jurtu sida watan walin turti tasis neda kanuti turre me kabbe hala kami akesa kanati ammo jurtu jolle kuni moyro dufani tini halati kesa jurtu sida watan iti maltu tira gami jolle kun baratto tada waga haqabatani miti maati isaani irraa dhagaagan isaani walti qaban dhufanii silaalanii yaanni isaanii qofti gahaa fakkaata. Mee haala kamiini ati ijoolleen kun yeroo dhufan miira akkamii sitti dhagahame? Haala akkamii keessa moodha kanaati jirtu jireenyaan wal qabsiise? Si galatoomi. Ani maqaan koo Kabbada Garramaan jedhama. Akkuma balaan kun narragee, akkuma artist Haacaaluu Hundeessaa gaafa sana balaan kun narragee, isinillee kana duras dhuftanii interviyuu na gootanii haadhanii keessa jirtan ilaaltanii galtanii inna ijoolleen barattoonni dhufanii na ilaalanii turanii yenna baay'ee miira hedduu keessan galee baay'inatti dhagaame nan bo'e gaafa isaanii daftara isaanii baattatanii yeroo isaan dhufanii walitti nammanii bakka baay'ee natti dhagame. Maalifi kun Oromummaadha bakka kanaa dhufanii daftara isaanii otoo lafan kaa'ee dhufaniitoo uniformii isaaniitoon qayyaratanii dhufanii na gaafatanii baay'ee miira hedduutu natti dhagaame. Meekabbe kanumaan wal qabsiisee namni dhufee hoo si ilaalee jira, namni gargaarsa egaa sagantaan kun hojjetameeti namni si gargaaree hoo waa jira? Eeyyeen alaa keessaas uummanni Oromoo bakkuma biranitti naafaa jiraatanii amma harka alaas biyya keessaas biyya alaas mucaa daa'ima umurii waggaa 8 kaasaniiti kaardii faanaa guutu dawwalaniiti jabaadhu hundi keenya si faana birraa. Waan hundaa nuti bira dhaabbachaa jirra. Hundi isaanii biyya alaas biyya keessaa jiran uummanni oolu baay'ee guddaa galatoomaa ulfaadha jechuun hin barbaadaas maanii. Madda dawwalanii naa gaafachaa jiru. Ija harka isaanii illee maallaqa isaanii illee yaadaan hunda ni gargaaraa jiru. Mee kabbe walumaa galatti haalli ati amma keessa jirtu maal fakkaata? Haala nama kana keessa jiru xiqqoo amma haala nama keessa jiru uummanni Oromootti Oromoo biratti reefuun gadi baheetti mul'adde uummata Oromoo reefuun abaraa jiru. Kun amma waggaa lama keessa amma irraanfatamee jira ture. Kun amma uummanni Oromoo bakka harka illee yaadaanis taanaan maallaqaanis taanaan amma homaan jiru na gargaaraa jiru. Haala nama xiqqoo keessa jiru baay'ee natti bira mana xiqqoo keessa kanan jiraachaa jiru. Mijataa miti manni maalli keessa jiru. Kanumaafi uummanni Oromoo illee kan biyya alaas keessa jiranis an yaadaanis maallaqaanis na gargaaraa jiru. Asumaan illee dhaamsa koo galateeffachuu hin barbaada. Garuma fuulduraattis amma nan keessa jiru kana ilaalaniitoo akka na biraa dhaabbataniitillee mana illee akkanatti ijaaranii hin barbaada. Kabbee guddaa galatoomii walumaa galatti wanti dhaamtu yoo hin jiran. Ani guddaan galatoomaan jedhamuun madda barattoonni illee dhufanii waan kanaan keessa jiru illee dhufanii jaalataniif galatoomaan ulfaadhaan jira dhaabbachuun hin barbaada. Ijoollee hin gadda dhufanii na ilaalanii na uummata Oromoo biyya alaas biyya keessaa jiranis anas hojjettoonni jiruuf mana namaa hojjetan jiras illee uummatuma Oromoo maraatti bakka galatoomaa ulfaadhaan jira dhaabbachuun hin barbaada. Tole kabbee ulfaadhuun ati sinu jiraadhu guddaa galatoomii. Ayyee isinillee na jiraadhaa ulfaadhaa miidiyaa kana baay'ee galateeffachuu hin barbaada. Asumaan illee ayyee na jiraadhaa isinillee galatooma. Tole kabbee yeroo gaarii. Sirrii nagaanaa ta'a. Daawwattoota keenya miira kabbadan keessa jiru gama keessan hin geenye jirra. Kabbadan akkuma hunda keenyaa qaama guutuu qaba ture. Osoo qaamni isaa guutuu ammayyuu jiraate nama gargaarsa nurraa barbaadu ta'uu dhabuu danda'a. Jireenya isaa guyyaa guyyaa gaggeeffachuuf humna isaadhaan nama hojjetee bulu baratee nama iddoo guddaa gahu ta'uudha. Haa ta'u garuu balaa tasaa isaa mudateen yeroo artistiin keenya Qaaliin Artist Haacaaluu Hundeessaa wareegame sana balaarra qaqqabeen mana isaatti hafeedha kan jiru. Balaa guddaatti qaqqabee luka isaa lamaan dhabee harki isaa illee seeraan hin hojjetu. Kanaaf egaa uummanni Oromoo naa birmadhaa yeroo jedhetti egaa namoonni hundi isa qaqqabdaniif guddaa galatoomaa isin hin jenna. Ammallee gargaarsi keessan itti hafuuf haalli inni keessa jiru baay'ee ulfaataa waan ta'eef namoota harka qalleeyyii ta'an hundumaa naannoo keenyatti jiranis ta'ee ollaa keenya
tijaranifika arki kenya hadiriru wal gargaruni ada kenya hagut anno esenin janna kopi gola mati kenya haradan amsi kenya kanuma ega baratot nitsuniga mati sani rawani sani fudatani dakani sani calek isa kani san jarani mati gabu urawan hundati mati kenya kesati wagari yo hargene bani le wagari dakani tijalek isisuno kana figa mati sani nama gargaru ratti amala gari wan qabanif mati sani rahad asani appa sani raga wans kana fudatani kani san gbahani nama gargara kani san jarani kana figa daloni guddisu kesati gahe mati gudada ranete bine kan jannu fi undi kenya skai kana dubannuf kanu mafida mati kenya nutijollen kenya wagari nura argutana nama gargaru ratti gama kaminu fakkenyu magari tawudan nutiyo fakkenya gudana maftani jollen kenya le kan manura barat wanta efi jolle guddisu ratti gamati nundumti yuga hemata kenya kabanu gamanu madam sa kenya da iga qopi gola mati kenya hardaf qabani asmarati gola mejra haga torbaniti torbe kan daga sini fata o kan si walin ture andarartu nagashi gama gumma kameratin oliyade badasa na walin ture baratota mana barnota burqawa yutin gudan nan galate fadda haga torbaniti nagati.